Bismillah, alhamdulillah, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu, akkam jirtu, nagaa keessanii? Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Su'aadaa Tuubii, jirtanii? Anis nagaa kootii isinin jedha. Har'aa waan addaa hojjechuuf deema, malee nyaata addaatiin hojjetoota akkuma beekamu qayyareen dhufa. Har'aa asitti kuusharii jedhama, afaan Arabiitiin kusharii jedhama. Kusharii jedhama, ruuzii masriiti. Kunoo kushariin jedhan isa kana, isa kana, isa kana ni beektan jedhee yaada. Warri beektanii isa hojjechuuf jechuudha. Bifa aan hojjedhuun na faana tura, hordofaan isiniin jedha. Asitti akka paastaati, xixiqqoon tunis miidhagsiti jechuudha. Maal jedhamti? Sheriyyaa moo balaaliit jedhamti? Afaan Arabiitiin balaaliit jedhaniin. Isaan kophatti illee sukkara wajjin nyaatu jechuudha. Akka paastaati galgala galgala maksasii maksasii nyaatu jechuudha. Kunoo ruuziin kana, ruuzii kana asitti qicadhe jechuun, ruuzii kana asitti qicadhe hanga qiyaasa kiyyaa, hanga hojjetu barbaadu jechuudha. Kana asitti qicadhe. Inni isa kana amma ni miica sirritti, gizee sadii afur irra deddeebi'ee miicuu qaba jechuudha. Asitti kan qopheeffadhe akkuma beekamu meeshaan nu biraan dhabamu, meeshaa qopheeffachuu qabna. Kunoo maajiidha. Mi'eessituudha jechuudha. Maajiin tuni na jalaa dhabamuu hin taatu, abadan hin taatu isiniin jedha. Asitti akkuma beekamu zayitiidha. Kotota kana ni beektan jedhee yaada. Kan nu barbaachisu kusheriidhaaf qimamii biraa osoo hin taane paabrikaa kana, kammuuna, filfil aswadiidha. As keessa baawudarii isaatii jirti. Bakka kunis qullubbii daakamtuudha jechuudha. Kun asitti shunkurtiidha. Akkuma beekamu shunkurtii kiyya ciradhee lafa kaa'ee jira jechuudha. Asitti immoo timaatimii saalsaadha. Timaatimii saalsaa, timaatimii saalsaa. Asitti immoo timaatimuma fireeshii cire jechuudha. Sirriitti bulleessee cire. Amma hanga xumura viidiyoo kanaa na faana turaan isiniin jedha, bareedduuwwan koo, qaqqaaliiwwan too. Ooluma seenaa karaa mana Su'aadaa Tuubii, koomentii xaq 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 godhaa, barreessaa, koomentii sirriitti barreessaa, naaf na jajjabeessa jechuudha koomentiin keessanii. Akkasumas laayikii, sabskiraayibii itti cabsaa isiniin jedhaa, gaaliiwwan tiyya. Asumatti kaahunuu meeshaa itti hojjennu akkanatti qoqopheessinee jirra. Laazim xabbaaqaan tokko, namni nyaata hojjetu tokko, bishaan akkatti danfuufii qaba. Isinii galee? Bishaan kuni sugorra buufadha, ruuzitti naqadha. Isinii galee? Sugorra hin buufadha. Bishaan asii isinii danfuu qaba. Waxiin namaa wanii hin mi'oofneef sababa bishaan qabbanaawaa cambalitti godhan saniifi isiniin jedhaame. Nyaata mi'aawaa, nyaata bareedaan hojjedha. Hanga xumura viidiyoo kana na wajji tura. Yalla, kara hojii, kara hojii, Saadaan kara hojii jetti gisee hundumaa. Jabaadhaa isin jedha. Baay'ee na jajjabeessaa jirtu, laayikii naa godhaa jirtu, sabskiraayib naa godhaa jirtu. Wow, maashaallaa isin jedha. Baqa amma ruuzii kiyya miiceetiin dhufa jechuudha. Akkuma dura isiniif hime kunoo dhufee jira. Asitti ruuzii qaqqaluu fi ruuzii kiyyallee bifa kanaan dhiqadhee dhufee jira. Kunis dhadhaadha. Dhadhaan kafeetanillee fayyadamuu ni dandeettu. Xiqqoo isii dhadhaa kana mankaa takka zayitii xiqqoo isiitti jalatti godheen jira. Kunoo akkuma mul'atu kana amma ruuzii kana xiqqishuma itti naqa jechuudha. Ruuziin kun amma hin diimata. Ruuzii kanaan hin diimeessa. Jara kana itti naqe jechuudha. Dura ruuzii fi bas abbaan argate, namni barbaade dhadhaan hojjetuu danda'a, kan barbaade immoo zayitiidhaan hojjetuu danda'a. Asirratti dirqama hin qabu jechuudha. Kun sugoon kiyyallee bifa kanaan bareedaa jirti, danfaa jirti. Hedduu takka bareedduudha, waa hunda akkuma isheetti hime. Amma kunoo kunis duubarraa itti naqama jechuudha, wal duraa fi wal duubanii. Like godha, like, like, like. Qimama qimamii kana gaa isinitti argisiisee jira duratti. Sooqidda kuni. Hunda isaa qimama qimamii kana bakka tokkotti gaggodha. Maaliif? Yeroo isaan xaa'amii namaa baasee namaa mi'aa jechuudha. An hundi isaa yeroo tokkotti godhe ka'ee waliin dhaha jechuudha, waliin laaqadha. Kun amma sugoon kun sugoo bareedaadha. Ruuzii wajjin nyaatama jechuudha. Kushariin bifa kanaan bilchaata waan ta'eef. Kunoo bifa bunnii baasa jechuudha. Bifa bunnii ruuziin adiin reefu agartan sun kunoo kun kan miicee lafaatti qopheessee jiru. Kunis itti gadi naqa, bunni ta'a jechuudha. Amma akkuma argaa jirtan kun itti naqee jira. Bunni ta'a amma inni kun diimatee diimatee yeroo inni jedhe ruuzii miicamaa san itti gannaqa jechuudha. Achi boodan kun diimaa, kun adii tahaa, xaamii qaba, hin mi'aayaa, nyaata bareedduudha. Hojjedha, nyaadhaa isiniin jenna. Amma ruuzii adii kan miicee kophaa lafa kaa'ee itti gannaqee jira. Bishaantu naaf amma bishaan kiyya kunoo akkuma reefu argaa jirtanii bishaan danfisee lafa kaa'adhee jira. Bishaanicha kiyya ammas itti gannaqa. Tole egaa, kunoo amma bishaan kana ibidda jalaa qannas godha, jalaa laaffisa jechuudha ibidda kiyya. Kunoo almuuniyeemiitti cuqqaaladha. Almuuniyeemiitti qadaadeen jira, qadaada isaatti qadaadeen jira. Hanga daqiiqaa gimmaashaa bas, daqiiqaa 30 kana yoo irra taa'e illee ta'a. Kunoo ibiddi xiqqishaadha, ibiddi isaa jechuu xiqqishaa ta'uu qaba, yoo san hin taane hin gubata jechuudha. Yoo warri beektan na beektan jedhee yaada. Bifa kanaan kunoo kan itti dabalee maajillee itti naqadheen jiraani akka xaamii baasuu fi yoo kunoo kan gubbarratti kan naqee kun isaa isinin jedha. Hordoftootaa fi kabajamtoota fi jaallatamtoota Su'aadaa Tuubii, hedduu takkaan isin galatoonfadhaa. Baay'ee na jajjabeessaa jirtu, like, like, like na godhaa jirtu. Commentillee waan dogoggora kiyyaa nan sirreeffadhaa na barreessaa isiniin jedha. Ani intala keessanii yeroo hundumaa viidiyoo qabadhee isin dhufaa. Akka na faana turtan, akka na faana jiraattan abdiin isinirraa qaba jechuudha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti dachaanuu nagaan naa turaa isiniin jedha. Kunoo bifa kanaan ani saanii kiyyatti naqadheen jira. Asitti illee isinitti viidiyoo waraabee viidiyoo isiniif hin argisiifne malee, kophatti kan bilcheesse wanti kun aynaan isaa sadii, paastaa, makaroonii aynaa biraati. Ammallee kunis immoo firii misiraati. Kan itti hojjadheen jechuu gurraachi kuni. Laazima kushariin jedhame taana kusharii jedhama. Kusharii jedhamnaan hunoo bifa kanatti bilchaate jechuudha. Roozii kana waa hedduu akkanatti bilcheesse jechuudha. Isiniin jira. Isa kana walitti akkatti walirra kaatanii nyaatan kaa, isaan akka itti nyaatan isaantu beeka. Ani garuu hojii kiyya xumureen jira isiniin jedha. Waan na faana turtaniif hedduu takka galatooma isiniin jedha. Baay'ee tokko na jajjabeessaa jirtu, na faana jirtu. Amshiruu amshiruu naan jechaa jirtu, jabaadhaa, itti fufaa, like godhaa, subscribe godhaa, share godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hanga walitti deebinuu viidiyoo biraatiin nagaa.